Akkam jirtu, hordoftootaa fi jaalatamtoota chaanaalii Baruuftuu? Har'a kan waliin barannu history kutaa 10ffaati. Kan waliin barannu haga xumura viidiyoo kanaatti na waliin tura. Egaa chaanaalii kanaaf warreen haarawaa taatan subscribe gochuun maatii ta'an isiniin jedha. Yeroo subscribe gootanitti faayidaa isiniif qaba. Sababni isaas, yeroo subscribe gootanitti yeroo nuti viidiyoo haaraa gad viidiyoon haaraa gad lakkifameera jedhee isin beeksisa. Kun immoo akka barnoonni isin jala hin dabarre isin gargaara. Kanaafuu subscribe gochuun maatii ta'an isiniin jedha. Egaa historyn kutaa 10ffaa kun boqonnaa sagali kan inni qabu. Boqonnaa salgan isaayyuu chaanaalii kanarratti tokko tokkoon gadi fageenyaan kan waliin ilaallu ta'a. Kan isinirraa eegamu chaanaalii kana subscribe gochuun nu hordofuu qofadha jechuudha. Egaa unit 1 maal jedhaa? Development of capitalism and nationalism from 1850 up to 1914 kan jedhudha. Unit 2 immoo Africa and Colonial Experience 1818 up to 1916 kan jedhu. Unit 3 immoo Social, Economic and Political Development in Ethiopia mid 19th century to 1941. Unit 4, Society and Politics in the Age of World War 1940 up to 1945 kan jedhudha. Unit 5 immoo Global and Regional Development since 1945. Unit 6, Ethiopian International Developments and External Influence from 1941 up to 1991 kan jedhudha. Unit 7, African since 1916 kan jedhu. Unit 8, Post 1991 Development in Ethiopia. Unit inni dhumaa, inni xumuraa jechuudha. Unit 9 dha. Innis maal jedha? Indigenous Knowledge and Heritages of Ethiopia kan jedhudha. Isaan kana hunda isaa chaanaalii kanarratti kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Boqonnaa kana marasaayyuu jechuudha. Egaa har'a kan waliin ilaallu unit 1 kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Unit 1 maal jedha? Development of capitalism and nationalism from 1815 to 1940 kan jedhu waliin ilaalla. Unit introduction irraa kaanu, seensa boqonnaa kanarraa yookaan maal jedha? The unit covers the development of capitalism and nationalism in the West from 1850 to the beginning of the First World War. Egaa boqonnaa kana keessatti kan nuti ilaallu guddina kaapitaalizimii fi naashinaalizimii bara 1815 haga waraana addunyaa tokkoffaatti maal akka ture kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. It focuses, among others, on the characteristics of capitalism, the effects of industrial capitalism, nationalist movement, and the process of unification in Italy and Germany. Kan irratti xiyyeeffannee ilaallu immoo maani? Characteristic of capitalism, the effect of industrial capitalism, nationalist movement, and the process of unification Italy and German kan jedhu kanarratti xiyyeeffannee ilaalla jechuudha. The major lesson included in the units are feature of capitalism, nationalism, and formation of nation state, unification of Italy, unification of Germany, the American Civil War, nationalism, and the Eastern Question. Egaa unitiin kun mata duree isaa inni qabu isaan kanadha jechuudha. Maani? Future of capitalism, nationalism and formation of nation state, unification of Italy, unification of Germany, the American Civil War, nationalism and the Eastern Question. Isaan kana ilaalla jechuudha. Mata dureen boqonnaan tokko qabu isaan amma tarreessine kanadha jechuudha. Unit learning outcome yoo ilaaltan, asirratti erga boqonnaa kana xumurtanii booda Waan isin ibsuu danda'uudha qabdan, baruu danda'uudha qabdan asirratti isiniif tarreessitee jira. Isa kana dubbisuu dandeessu. Isaan kana erga boqonnaa kana xumurtanii baruudha qabdu jechuudha. Ibsuus danda'uudha qabdu. Inni itti aanu 1.1 features of capitalism, features of capitalism kan jedhudha. Innillee learning outcomes of the lesson kan jedhu jira. Erga lessonii kana, mata duree kana erga xumurtanii booda waan isin baruu qabdan asirratti isiniif tarreessitee jira. Itti hafuun. Unit learning outcomes yoo ilaaltan, at the end of this unit the student will be able to jedha. Erga boqonnaa kana xumurtanii booda waan isin ibsuu danda'uudha qabdan, baruu danda'uudha qabdan asirratti isiniif tarreesseetii jira jechuudha. Isaan kana baruun dirqama, ibsuu danda'uudha qabdu jechuudha. Erga boqonnaa kana xumurtanii booda isaan kana baruun dirqamadha. Key termii yoo ilaallu, boqonnaa kana keessatti egaa key termii isaan kanadha jechuudha. Jechoota ijoo ta'an kana erga boqonnaa kana xumurtanii booda hubachuudha qabdu isaan kana. Capitalism, nationalism, colonization, industrial revolution kan jedhu kana jechuudha. Jechoota ijoo boqonnaa kanaati jechuudha. 1.1 features of capitalism. Capitalism maal akka ta'e kan waliin ilaallu ta'a jechuudha. Learning outcomes of the lesson. Kun immoo erga lessonii kana, erga mata duree kana xumurtanii booda waan isin baruu qabdan, ibsuu danda'uu qabdan asirratti isiniif tarreesseetii jira. Ilaaluu dandeessu kana. Isaan kana baruu qabdu jechuudha erga lessonii kana xumurtanii booda. Features of capitalism isa jedhu kana erga xumurtanii isaan kana ibsuu danda'uu qabdu jechuudha. Itti hafuufnu, capitalism has been the dominant economic system in the Western world since the collapse of feudalism. Asirratti egaa feudalismii fi capitalism kan jedhudha kan nuti arginu. Capitalism gaafa jennu egaa economic systemidha jechuudha. Economic system. Economic systemiin erga feudalismiin collapse ta'ee booda maanni guddachuu danda'eera jechuudha. Economic systemiin erga feudalismiin badeeti, erga collapse ta'eeti, capitalismiin guddachuu danda'eera jechuudha. Eessatti? Western world keessatti jechuudha. Western world keessatti. In the capitalism system, most means of production are privately owned. Egaa capitalist system gaafa jennu maal jechuudha? Namni tokko qabeenya haga barbaade horachuu danda'a jechuudha. Miiliyoonara ta'uu danda'a, biliyoonara ta'uu danda'a. Daangaa hin qabu jechuudha. Wanti isa daangessu hin jiru. Kanaatii olitti horachuu hin dandeessu kan jedhu wanti isa dhorku hin jiru. Haga barbaade horuu danda'a jechuudha qabeenya. The growth of capitalism was influenced significantly by the Industrial Revolution. Egaa guddinni kaapitaalizimii jechuudha. Industrial Revolutioniidhaan kan inni dhufe jechuudha. Guddinni kaapitaalizimii maaliin kan inni dhufe? Industrial Revolutioniidhaan kan inni dhufuu danda'e jechuudha. Gahee guddaa kan taphate kaapitaalizimiin dhufuu isaatiif eenyudha? Industrial Revolutioniidha jechuudha. Industrial Revolutioniin immoo maal akka ta'e kutaa sagalitti gadi fageenyaan barattanii dhuftaniitu jechuudha. The Industrial Revolution first started in England in the 18th century. Egaa Industrial Revolutioniin kan inni eegale jalqaba jechuudha. Kan inni eegale England keessattidha jechuudha. Yoom? Jaarraa 18ffaa keessa jechuudha. The Great Industrial Revolution was mainly responsible for the tremendous economic transformation in the Western Europe and the United States of America in the 19th century. Egaa Industrial Revolutioniin kun gara Western Europetti cehuu danda'eera jedha. Dura eessa ture? Ingilaandi ture. Ingilaanditti kan inni eegale jechuudha. Jaarraa 18ffaa keessa jechuudha. Sana booda immoo maanni gara Western Yuurooppii fi akkasumallee United Stateitti cehuu danda'eera. Yoom? Jaarraa 19ffaa keessa jechuudha. Jaarraa 19ffaa keessa gara Western Yuurooppii fi gara Ameerikaatti cehuu danda'eera jechuudha. After England, Belgium, France and German state were European country that become industrialized. Jalqaba irratti eenyudha? Ingilaandi. Sana booda immoo gara Jarman, Firaans, Beeljiyeem, Firaans, Jarmanitti cehuu danda'eera jechuudha. Industrial Revolutioniin kun. Following the Industrial Revolution, new source of energy and power, particularly coal and steam, replaced wind and water power. Egaa Industrial Revolutionii kana keessa jechuudha. Sourceii tokkorraa gara sourceii biraatti ce'uu danda'aniiru jechuudha. Warreen akka dhagaa boba'aa fa'aa, dhagaa boba'aa kan akka dhagaa boba'aa fa'aa kana jechuudha. Isarraa gara maalitti ce'aniiru? Warreen humna gaafatanirraa gara salphaatti ce'aniiru jechuudha. Waan salphaadhaan hojjetamu gara sanatti ce'aniiru. Kan akka windii, qilleensaan fayyadamuu, water powerii fayyadamuu, humna bishaanii fayyadamuu, kana gara kanaatti ce'aniiru jechuudha. The factory system was created to replace the domestic system in which individual workers used hand tools or simple machine to fabricate good in their own home or workshop attached to their home. Egaa Industrial Revolution kana keessatti jechuudha, warshaaleen dhaabachuu eegalanii, kun immoo humna xiqqaadhaan hojii hedduu akka hojjetan isaan dandeessiseeti jira. Babal'ina warshaan ni ture, sun immoo humna nama xiqqaadhaan maal ta'a, hojii guddaa akka hojjetan taasiseera jechuudha. Industrialization promoted the development of new socio-economic class, especially the proletariat. Industrialization promoted the development of new socio-economic class, especially the proletariat and the bourgeoisie. Egaa industrialization jechuudha, haala jireenya isaanii bakka lamatti qooduu danda'eera jechuudha. Innis bakka isaan kanatti jechuudha. Proletariatii fi bourgeoisie isaan kanatti. Proletariat warreen jennu egaa warra hojii humnaatiin bulan jechuudha. Isaan kun immoo, bourgeoisie warreen jennu immoo warra abbaa qabeenyaa jechuudha. Isaan kanatti qooduu danda'eera haala jireenya isaanii jechuudha, industrialization. During the early modern period, Europeans built a transatlantic economy in which the slave trade and slavery played a key role. Egaa guddina ikoonomikii isaaniitiif, Yuuroopiyaanota jechuudha. Guddina ikoonomikii isaaniitiif sababa kan ta'e maanni? Slave trade dha. Daldala garbaati jechuudha. Guddina ikoonomikii isaaniitiif gahee guddaa kan taphate maanni? Daldala garbaati jechuudha. Modern industrial capitalism arose from 18th century transatlantic commerce. Egaa maanni Afrikaarraa maal godhu? Afrikaarraa gara Yuuroop ceessu, Yuuroop irraa immoo gara Ameerikaa ceesisu jechuudha. Kuni kanaaf transatlantic commerce jedhame jechuudha. Europeans made a large amount of money through their network of colonies and sugar, cotton and tobacco plantation. Isaan kanarraa immoo maal argatu jechuudha? Maal argatu jechuudha? Maallaqa argatu jechuudha. Kan akka sugarii, cotton, tobacco plantation. Maaliif egaa? Kolonii jala galchaniiru. Kolonii jala galchaniiru. Achii lafa isaanii irratti kan oomishan gaa kan akka sugarii, kan akka cottonii, kan akka tobacco plantationii isaan kana oomishaniit maallaqa irraa argatu jechuudha. Maal jedhaa? Europeans made a large amount of money through their networks of colonies and sugar, cotton and tobacco plantation. Isaan kana irraa maallaqa argatu jechuudha. This rich sometimes refers to as a capital were used to fund Europeans industrialization. Egaa warreen sooreyyii jechuudha. Warreen abbaan qabeenyaa maal jedhamaniiti kan isaan waamamani? Capital jedhamaniiti kan isaan waamaman jechuudha. As a result, the transatlantic slave trade and the plantation rich were important focus in the development of capitalism in Europe. Egaa guddina kaapitaalizimii Europe keessaaf sababa kan ta'e maanni transatlantic slave trade and plantation. Plantation maanni daldala garbaa fi plantationii jechuudha. Dura maal jennee ture asitti? Kan akka maal maal oomishuu jennee ture? Maallaqa kan irraa argatan maal maalidha? Sugar, cotton, tobacco plantation isaan kana jennee turre. For example, the slave trade delivered tremendous riches to British port town such as Liverpool. Egaa garboota warreen jedhaman kun gara kamitti kan isaan deliver ta'anii, gara kamitti kan isaan godaanfaman jechuudha? Gara Britishitti jechuudha. Gara magaalaa Britishitti kan isaan godaanfaman kan akka Liverpool fa'aa jechuudha. Kan akka Liverpoolitti kan isaan godaanfaman jechuudha. Textile mills subsequently played a key part in the rise of the city of Manchester. Magaalaa Manchesteritti immoo kan gara sanaa deeman immoo maali? Textileiidha jechuudha. Gara sanaa kan geeffaman textileiidha. Kan akka huccuuwwanii carqaa carqisa jennu jechuudha. Gara Manchester deemu isaan kun immoo jechuudha. The means of production in the capitalist system are owned by a small group of wealthy individuals known as capitalist or bourgeois. Egaa capitalist system keessatti warra abbaa qabeenyaa muraasadha jechuudha. Maali isaan ni hoogganu jechuudha warreen hojii humnaatiin bulan. Maal jedhaniiti kan isaan waamamanii? Capitalist jedhamanii yookiin immoo bourgeois jedhamuun kan isaan waamaman jechuudha, warreen abbaa qabeenyaati isaan kun jechuudha. The proletariat receive wages for their labor. Maanni proletariat warreen jennu kun immoo maal fudhatu jechuudha? Mindaa isaanii fudhatu jechuudha. Hojii hojjechuudhaan mindaa isaanii kan fudhatan. The creation of products and service in capitalist economy based on demand and supply or free commerce and competition as in a market economy. Egaa capitalist economy maal irratti hundaa'a jechuudha? Maal irratti kan inni hundaa'u? Demand and supply irratti kan inni hundaa'u jechuudha. Amma oomisha tokko kan oomishamu demand and supply, dhiyeessii fi fedhii irratti hundaa'uudhaan kan inni oomishamu jechuudha oomishni tokko, demand and supply. Akkasumallee competitionii ni qaba jechuudha. Gabaa sana keessatti competitionii, wal dorgommii ni qaba jechuudha gabaa sana keessatti. Daldala sana keessatti competitioniin ni jira jechuudha. Kun egaa capitalist economy keessatti jechuudha. Capital economy keessatti maal irratti hundaa'a jenne? Demand and supply, fedhii fi dhiyeessii irratti kan hundaa'udha. Free commerceiidha. Akkasumallee competitionii kan qabudha. Wal dorgommii kan qabudha jechuudha marketii sana keessatti. The government imposes fewer restriction and interferes less. Egaa mootummaan kana keessa hin galu jechuudha. Yoo gales xiqqoodha kan inni galuu danda'u jechuudha. Percentii muraasaan kan inni galuu danda'u mootummaan jechuudha keessa. The capitalist economy differs from the socialist economy's central planning structure, which is also known as command economy. Egaa capitalist economy jechuudha maalirraa addadha? Socialist economy irraa addadha jechuudha. Capitalist economy Socialist economy irraa addadha jechuudha. Socialist economy keessatti maanni mootummaan keessa ni gala jechuudha. Daldala sana keessa, marketii sana keessa, market economy sana keessa mootummaan ni gala jechuudha. Capitalist economy keessa immoo mootummaan galuu hin danda'u. Which is also known as a command economy. Socialist economy jechuudha. Socialist economy maal jedhameet waamama kan bira? Command economy jedhameet waamama jechuudha. The creation of products and service in capitalist economy based on demand and supply or free commerce. Maanni capitalist economy keessatti egaa oomishni kan inni oomishamu jechuudha. Maalirratti hundaa'uudhaani? Demand and supply irratti. Kana jechuun dhiyeessii fi fedhii isa jennu jechuudha. Dhiyeessii fi fedhii irratti hundaa'uudhaan kan productiin tokko productii ta'uu danda'u jechuudha. Oomishni tokko kan oomishamuu danda'u. And competition, wal dorgommiis qaba jechuudha. Wal dorgommii qaba. Kana jechuun daldala keessatti wal dorgommiin jira jechuudha. As in market economy. The government imposes fewer restriction and interferes less and interferes less. Maanni mootummaan gaa keessa galuu hin danda'u jechuudha. Yoo gales maanni xiqqoodha kan inni keessa galuu danda'u gabaa kana keessa jechuudha. Daldala kana keessa. The capitalist economy differ from the socialist economy central planning structure. Egaa capitalist economy jechuudha. Maalirraa addadha? Socialist economy irraa addadha jechuudha. Which is also known as a command economy. Socialist economy jechuudha. Socialist economy maal jedhameet waamama kan bira? Command economy jedhameet waamama jechuudha. A command economy yeroo jennu maal jechuu keenyadha? Socialist economy jechuu keenyadha. Command economy is one is which the government is in charge of the economy. Egaa command economy keessatti maanni mootummaatu keessa gala jechuudha. Daldala keessa, marketing economy sun keessa kan galu mootummaadha jechuudha, akkuma dura isinitti hime. It is also any economy in which the government controls the volume of production, their distribution and price. Egaa command economy keessatti yookiin socialist economy isa jennu jechuudha. Kan control godhu eenyudha? Governmentiidha jechuudha. Mootummaadha kan control godhu. Production hammana barbaachisa, oomisha hammana barbaachisa kan jedhee murteessu eenyudha? Governmentiidha. Priceiin isaa, gatiin isaa haga kana jedhee kan murteessu, distribution isaa kan murteessu eenyudha? Governmentiidha jechuudha. Mootummaadha. Some features of capitalism. Kun egaa features of capitalism siiti. Private property. Egaa namni tokko haga fe'e, haga barbaade maanni qabeenya horachuu danda'a jechuudha. Millionaire ta'uu danda'a, billionaire ta'uu danda'a, wanti isa daangessu hin jiru jechuudha. Competition, wal dorgommii qaba jechuudha. Kaapitaalizimii keessatti wal dorgommiin ni jira. Market price determined by supply and demand. Egaa maaliinidha kan inni kan irratti inni hundaa'u jechuudha? Marketiin sun, market priceiin jechuudha. Supply and demand irratti kan inni hundaa'u jechuudha. Gatiin gabaa tokko fedhii fi dhiyeessii irratti kan inni hundaa'u. Fakkeenyaaf fudhatan, wanti tokko yoo dhabame yookiin yoo xiqqaate maal ta'a? Gatiin isaa ol ka'a. Yoo baay'ate immoo maal ta'a? Gatiin isaa maal ta'a jechuudha? Yoo baay'ate gatiin isaa gadi bu'aa jechuudha. Akkas kaapitaalistii keessatti, kaapitaalizimii keessatti jechuudha. Profit motivate kana jechuun immoo maali? Profit motivate yeroo jennu, hojii tokko namni tokko yeroo hojjetu Bu'aa qabeessa nama biraa irratti argeet maal ta'a? Kaka'umsa argata jechuudha. Nama biraa irratti argee hojiin kun bu'aa qabeessadha kan jedhu maal ta'a? Kaka'umsa argatee gara hojii sanaatti isa seensa. No less no or less government interferences interferences maanni mootummaan keessa galuu keessa hin galu jechuudha. Yoo keessa gales xiqqoodha kan inni keessa galuu danda'u jechuudha. Kun maanni chaartiin kun gaa chaartii 1.1 features of capitalism ti. In a country like Germany and Italy, industrialization was linked to the mass militarization and nationalism, which ultimately lead to World War One. Maanni egaa industrializationii industrialize Jarmanii fi Itaalii keessa ni ture. Egaa isaanis isa qabeenya isaanii kanaanis maal gochuu danda'aniiru? Humna waraanaa fi nationalismiidha kan isaan ittiin jabeeffatan jechuudha. Kanaafuu humna waraanaa qabeenya isaa argatan kanarraa jechuudha. Humna waraanaa fi nationalismii isaanii maal gochuu danda'aniiru? Jabeessuu danda'aniiru jechuudha. Kan isaan itti fayyadaman gamaanni humna waraanaati kan isaan ittiin ijaaran jechuudha. Jarmanii fi Itaalii. Sun immoo maanni waraanni addunyaa tokkoffaa akka ka'us danda'eera jechuudha. Then this countries felt that they had to build up a colonized empire in order to compete in with the long time colonial power such as Great Britain and France. Egaa military uummachuun isaanii, loltoota uummachuun isaanii, loltoota baay'ifachuun isaanii maal maal akka isaanitti dhaga'amu godheera? Akka guddaa ta'an, akka isaan biyyoota biraa colonize godhan itti dhaga'amuu danda'eera. Itti dhaga'amuu danda'eera. Kun immoo akka isaan Great Britain fi France faana waraana addunyaa tokkoffaa keessa akka seenan isaan taasisuu danda'eera jedha. Egaa inni itti aanu exercise 1.1 dha. Gaaffii isaa yoo hojjennu, "Choose the best answer from the given alternative" jedha. Gaaffii tokkoffaan, which one of the following is the first European country to the industrialized? Eenyudha? Ingilaandidha. Ingilaandi ta'a. Ingilaand. Inni itti aanu immoo lammaffaan, the two social classes formed as a result of the Industrial Revolution were the peasantry and feudal lord, the capitalist and the bourgeoisie, the proletariat and capitalist, the feudal lord and bourgeoisie. Kam ta'a? C ta'a jechuudha. Sadaffaan immoo, which of the following is not characteristic of capitalist? Maani kam ta'a? Profit maximization, public property, market economy, competition. Kam ta'a? B ta'a. Public miti, private property dha. Property dha. B ta'a jechuudha. Arfaffaan, which of the following is correct about capitalism? It is A system of A system is which the government control the entire business. B, an economic system in which factory are owned by the working class. C, the system guided by command economy and control the government. D, system where production are privately owned and operated for profit. Wanta D ta'a jechuudha. Inni itti aanu egaa 1.2, 1.2, Features of Nationalism and the Formation of Nation State kan jedhu walitti deebina. Gaaffii akkasumallee yaada qabdan commentii jalatti naa barreessuu hin dagatina. Nagaa naa tura.